si waliin tarkaanfanna jedhu balballi keenya banaa. Kan kanarraa hafe jaarmiyaa kana qeequu dandeessu warri kanaan dhalaa jechuu nu warra waliin jirru miti jaallan. Namni jaarmiyaa kana qeequu danda'a waan barbaade ittiin jechuu danda'a. Garuu maqaa jaarmiyaa kanaa dhahatee qircaatiin dirreerratti miseensota qondaalotaa fi ajajoota quunname istireesii of biraa qabu sana summii gara dirreetti geejjibsiifachuun hin danda'amu. Duraan ni ture dhugaa. Absoo keenyatu bara dheeraa akka bartee wayii akkasittiin balballisaa waa hundaaf banaa ta'eetu akka farda cancalan qabnee keessa gulufamaa ture. Kanaafuu ABO'oonis guddachuu dadhabee qabsoo Oromoo gitus guddisee waraana sabaan malus guddisee kumaatama innaan siin jedhu 1,000 2,000 miti 10,000 jechuudha. Guutuu Oromiyaa keessatti inuma quba qabdu waan ta'eef waggaa 5 keessatti kana ijaarre oduu miti arraba miti afaan miti jechuudha. Gochaan lafarratti qabatamaa sana jechuudha. Kanaaf iyyuu akka feetee sana dhaballeessuu barbaanne. Lafatti mucucaanne dhabeegna iddootti kufne kufaa miti si'a kufne yookaan marra irra naannofne kufne miti bakka itti mucucaanne sana beekna waan ta'eef lafa mucucaa sana balleessuu jirra jechuudha. Kana gochuuf immoo hanga sadarkaa ofii keenyaa yoo walitti garagallee dhiiga wal dhangalaasuu keenyarra boora malee hin calalu waan ta'eef. Akkasittiin walitti bu'uu sodaatee gandaan wal qoodee kutaan wal qoodee amantiin wal qoodee saba tokkicha kana hiree 10,000 waliin qabu wanti adda isa baasu tokkoyyuu hin jirre. Saba sirna yoo jettee sirna gadaa himatu. Saba biyya yoo jette biyya Oromiyaa qabu. Saba akka sabaatti immoo Oromoo ta'e. Saba immoo afaan guddaa afaan Oromoo dubbatu. Saba immoo hireen itti jallattee gabrummaa jala jiru bilisummaaf immoo qabsoorra jiru. Saba kana akkaataa kanaanii bu'aa namootaatiin qoqqoodamee akka inni cancala gabrummaa jalatti bara baraan jiraatu gochuu keessatti qabsoon iyyuu deebi'ee qabsoo sana saba keessaa gabrummaa keessaa baasuu dhiisee walirra qabsaa'uun suni walitti bu'uu wal sodaachuu wayii xuriitii wal tuttuqee kan isa tokko yoo cuummaan ija kee jira jette kan kee immoo bocoocoo kan biraa ta'ee quba walitti qabuu waan baay'atuufi. Fedhii sadoo sabaa dursuu caalaa fedhii dhuunfaa fi sadoo dhuunfaa dursuurraa iccitii dhuunfaa fi dhoksaa walii wal beekuurraati malaasee miciliqsee walitti dubbachuu warra hin dandeenye ta'eetu qabsoon kun akka barteetiin namni akkuma barbaade keessa garmaamaa jiraate sana dhaballeessinee jechuudha. Gabaabaa dubbi. Sana balleessinee qabsoo naamusaa fi sansaaqaa qabuu fi jaarmiyaa tokko jalatti masakamee adeemuu iccitii dhokataa homaa tokkoyyuu hin qabne. Iccitiin dhokataan tokko yoo hin jirre saba keenyaaf qofa bu'aa fi sadoo saba keenyaaf qofa dhiigni keenya dhangala'u waan ta'eef waan tokkotti qaanuufnu waan hin jirreef malaasnee buruqsinee xannachicha kunnee ganneetu jaarmiyaa kana tolfanne jechuudha. Jaarmiyaa kanaan alatti wanni deemu hundumtisaa inni diina jaarmiyaa kanaati diina qabsoo bilisummaa Oromooti. Diina inni warra qabsoo keenya kolaasee har'a barcuma aangoo siyaasaa biyyittii qabatee qabsoo gara dabarse sanara irra addatti ilaalu warra kanaa jechuudha. Diina inni keenya iyyuu wayya. Maaliif kanaan durallee dubbadheera bofa dhakaa jalaa bofa afaa jalaa jedhe bofa dhakaa jalaa fagootti argita. Yoo onnee godhatte ulee cabsitee ajjeesta. Yoo sodaatte immoo irraa gortee dabartaa jechuudha. Bofti afaa jalaa garuu hin argitullee yeroo akkam immoo akkasii siniin tullee beektu. Kuniifuu diina inni sadayyuu wayya. Kanaaf jaallan ofumaa harcaa hafa malee ABO'n jaarmiyaa ulfina qabu, jaarmiyaa guddicha, jaarmiyaa qawwee harkaa qabu, jaarmiyaa gaachana sabaa ta'ee, ittisa sabaa ta'ee hojjetu. Kana qeequun immoo ni danda'ama. Arrabsuunis ni danda'ama. Waan barbaadde jechuun ni dandeessa. Sareen hunduttii gaalli suni hinuma xonnoo qaa jedhu. The recording has stopped. Kanaafi jaarmiyaa kana maqaa dhahatanii hoogganoota qondaalota miseensota dirreerra jiru maqaa dhahatanii suuraa maxxanfatanii bakka adda addaa ittiin daldaluun yakka guyyaa tokko nama gaafachiisa. Yoo anaannannaa sana qabaatte qabsoon nuti gaggeessinuu fi daandiin ittiin adeemnu akkaataan ittiin deemnu sitti jaarmiyaa kana jala masakamee jechuudha Oromoo gargar hin qoqqoodin. Yoo si hin taane ta'e immoo jaarmiyaa kana maqaan dhahatiin arrabsuu dandeessa abaaruu dandeessa garuu maqaa isaatiin hin socho'u. This meeting is being recorded. Hankanuma jechuun barbaade jaarmiyaa tokkittii kana qabu. Jaarmiyaan tokkittiin sun immoo ajajoonni hundumtiyyuu kunoo har'allee dirree keessaa irratti hirmaatan.
kanarraa hafe eenyuun iyyuu dirreerraa qabatanii har'a jaala kiyya dirreerraa qabattee anatti duuluu hin dandeessu. Anaan qabattee dirreerratti jaala kiyyatti akkan duulu gochuu hin dandeessu. Madaasaa argineerra wal madeessinee buruqsinee wal keessaa baasneetu warra ciccetu citee walitti hafe. Nama tokko lama qabattee nan burraa kaasuun hin danda'amu jechuudha. Bu'aa inni kun balbalichi cufa. Hojiin immoo kun jaarmichi kana jalatti hiriiri hojjedhu jechuudha. Nama tokko lama qeeqtee nama tokko lama akkas jaarmiyaa keessaa na baase jettee maqaa waraanaa dhahattee deemtu waraanni sun isaan keessa ta'uu hin danda'u waan keessa midhaan sabaati. Fedhii nama dhuunfaa guutuu miti kan dirree irratti wareegamaa jiru waraanichi. Hoggana tokko dha qaba. Seera tokko ni dha socho'a. Fiingee tokko ni dha bula. Nama tokko lama qabatanii socho'uun sun ni hafee balballi isaa har'aa kaasee cufa. Barri kun immoo bara milkiiti. Akkasittiin ofumaa fagoo deemtanii wareegama baay'ee kaffaltanii humna keessan beekumsa keessan qabeenya keessan itti qisaasaa turtanii callistaniituma burjaatii fi afaan faajjiin baaburicha irraa hin harca'ina bojabaadhaa irrumatti rarra'a. Isteeshinii isa dhumaa sana gahuu yaalaa jechuudha. Nuti isteeshinii dhumaa kan gahuu hin dandeenye yoo wareegamne qofa. An kanaachi carraan biraa hireen biraa laallannu jiru sinis akkas ta'a jechuudha. Akkas ta'a. Jaarmiyaa kana qeeqaa. Arrabsa waan barbaadan jedha garuu maqaa isaatiin hin daldaliina. Kana mirga siniin kenninu keessatti iyyuu ni mormina isa kana. Jaarmiyaan tokkichi nuti qabnu jaarmiyaan kabajaa qabu kuni jaarmiyaan ulfina qabu kuni jaarmiyaan akka bartee fi sirna dhablummaa seera dhablummaa balleessee tasgabbiitiin akkasitti nu baasa jennee akka ijaarranni godinarraa gamtaarraa hanga siigadii garee gurmuutti ijaaramee jiru kuni hojii isaa akkaataatti saamicha balleessee accountabilitiin jiraate immoo hojii hojjetu tolchine irraa kan hafe waan ittiin qeeqamnu tokko iyyuu hin qabnu. Hin qabnu turii sana. Ofitti amanna. Ofirraatii maatii irraatiidha qabsoo gaggeessine. Baay'ee dubbachuu nama hin gaafatu. Dhiisii ofii hin saamuu jechuudha. Deebi'ee ofiin hatu jechuudha. Akkamittiin eessaa akkamitti itti dhiignee finneetu jaarmiyaa akkasii goone waraanicha waraana kumaatama goone yoo sanarraa dhabne immoo dabarree beela'uu beeknaa jechuudha. Kophee keenya gugumnee waannee nyaannee akkamitti akka beelofne akkamitti akka madoofne immoo guddaa isaa hin beeku warra akkasittiin nu qeequ kun. Waggoota hamma kana maal hojjenne maal keessa turre akka madaa akkamii qabnaa waan beeku hin qabu. Garuu daqiiqaa tokko dhufee miidiyaa irra bahee nama qeeqee deemuun guddoo haga kanatti salphatti jechuudha. Agas hin salphatu hojii isaa garu. Jaallan garii as keessatti hojii hojjetanii jireenya maatii waa hunda itti dhaban. Lafa dhageedhaan immoo boolla kamuun seenuu jechuudha. Kanaaf cinnee walitti hafne ka jedhu. Gariin immoo yeroo isaa wareeguu miti sakandii tokko nama dubbisuu nu rakko. Garuu qabsoo Oromoo akkas ta'uu qabdi jecha akka isheen ta'uu qabdu jaarmiyaa jala galii nu argisiisi waliin hojjenna. Yoo akkas ta'uu baatte immoo bal'aa gargaari Oromoo. Qubuma namatti qabuu qofaaf immoo yoo jiraattu ta'e dhimma keessatti. Ka odeessummaa odeessa akkuma si leedhi sareen tutuun dhiistu sareen sarumaaf dutti gaalichi inuma xonnu kan inum deemaa. Hidha ta'uu qaba.